السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نجانكو كبجاف جالله في بناء بكجرتنا تون دكيسن سنجاو. الرمو أبي توقع بدين في الناس مكان سا كاب كات يراما كاب كات نامني واجني بيجتو. غارو فيديو كنا وري كان ماستر كيستي وجتشون تكوس نتولفاته كاب كات كيستي كاب كات أكا كان ماستر كيسون سا باللامتي. غارو وان بايه وجتشون دا كاب كاتيس فكينياف video edit gochuu irratti baay'ee filatamaadha. Kana malees fakkeenyaaf suuraa lafa qabbanaatti qaame ibsee abaaboo garaagaraa bira kaa'uudhaan ni fayyada. Kana malees video keessaa kutee baasuu fakkeenyaaf ideetii inni jedhamu kun fakkeenyaaf video waraabamee bakka hin taane kutee keessaa baasuu waan danda'udha. Inni biraa immoo appiin hojjedhe kan fakkeenyaaf viidiyoon hojjedhe kana haala kanaan kuttanii keessaa baaftanii itti fayyadamuuf isin fayyada waan ta'eef CapCut buufadhaatii Play Store keessa seentanii CapCut kunoo isa kana buufattanii itti fayyadamtu jechuudha. CapCut viidiyoo tokko waan tokko hojjeta garuu akka kaan maaster keessoo isaa bal'aa miti. Kanaaf CapCut buufadhaatii itti fayyadamaa keessattis waan baraas itti hojjechuu dandeessu waan ta'eef garuu appii keenyatti galatooma ulfaadhaa isin jaallanna garuu nu jajjabeessuu hin dagatinaa subscribe like godhaati hamlee nu tora isin jaallanna nuuf jiraadha. Ayyee nagaan koo kabajaaf jaalalaaf ulfinaa bakka jirtan hunda keessan isin ga'u CapCut isa kana CapCut ni buufattu Play Store keessaa buufattanii erga buufattanii kaatanii achi booda new project ni rukuttu sana booda bakka viidiyoon keessan itti waraabamee jiru isinii baasa. Video keessan egaa haala itti waraabbattaniin haala kanaan video keessan xaxanii itti rukuttu achi booda add godhi jedha add itti gootu keessa seentan bifa kanaan isinii ba'a. Amma mee viidiyoocha akka itti waraabbatamu yeroo hundumaayyuu wanti isin hubachuu qabdan jalqaba viidiyoo haalaan itti waraabamu hubachuudha. Ayyee haala kanaan viidiyoo keessa waraabbattan fakkeenyaaf bakka kanatti fakkeenyaaf amma gaafa jalqaba shuraabicha baasu wanti isin hubachuu qabdan waan tokko ittidha. Innis maali? Fakkeenyaaf akka itti baasuuf amma fakkeenyaaf shuraabni kun qaama isaarra jira. Amma fakkeenyaaf waa'ee shuraaba kanaa ilaalla. Jalqabaa
waan bakka inni qabaatu. Fakkeenyaaf amma jalqabuma yeroo jalqabu shuraabni isaa harka lamaniin shuraaba duudaadhuma kana qabee fuulduratti yoo akkana gad harkise fakkeenyaaf amma shuraaba kanarratti akkana gadi baasa. Sababni inni gadi baasuuf maaliif beektu yeroo lammeessaas wal fakkeessee baasa. Hamma fakkeenyaaf mee hubadhaa. Ayyee gadi baase erga sanaa as shuraabicha baasee deebisee uffatti deebisee morma isaatti hirkisee fakkeenyaaf ofitti hirkisee achi booda akka awwalaa sanatti gara awwala gadi baase miti hammas gadi baasaa jechuudha. Gadi baasee jechuudha. Gara isaa jijjiiruu ni dandeessu. Fakkeenyaaf gara kanattis baasuu ni dandeessu, gara kanattis baasuu ni dandeessu, olis baasuu ni dandeessu. Haala barbaadan fuuldurattis harka tokkoonis harka lamaanis. Garuu wanti isin hubachuu qabdan yeroo jalqaba lammansaa harki lamman fakkeenyaaf awwala yeroo qaamatti jiru qaama isaatti jiru shuraabni kun fakkeenyaaf yeroo qaama isaatti jiru kana akkana yoo gadi baase erga ofitti baasees bifa wal fakkaatuun gadi baasuu qaba. Bifa kanaan bifa wal fakkaatuun gadi baasuu qaba jechuudha. Ayyee amma waan baay'ee nama rakkisu miti kaapkaati baay'ee nama rakkisu akka kaani maastarii miti kaani maastarii ulfaata. Achi booda fakkeenyaaf gaafa akkana jedhu akkana bakka kana fakkeenyaaf amma tarii bakki itti waaru sin agarsiisuu dhabuu mala. Fakkeenyaaf bakka kanatti yeroo inni akkana siqu kana harka keessaniin laaffiftanii bakka harkisaa bakka kanarratti fakkeenyaaf iddee kanatti bakka kana gad rukuttaneetuma achi booda bakka kana rukuttan walitti kuteera viidiyoocha bakka lamatti. Erga kanaas fuulduratti akkana fuutanii bakka inni shuraaba ofitti baasee deebisee ofitti hirkisee jedhe sanatti harkichi akka wal qixxee ta'utti fakkeenyaaf harki inni jalqabaa eessatti citee bakka kanatti inni kunis fakkeenyaaf amma asitti rukunnee achi booda as rukunnee bakka lamatti citeeraa jedhe. Isa walakkaa kanatti akkana rukunnee dileet bakka jedhutti rukunne keessaa gubatee ba'eera. Mee fakkeenyaaf shuraabicha baaseera. Asitti fakkeenyaaf amma fakkeenyaaf bakka kanatti waa hafeera. Bakka qubaan gad tuqxanii gara kanatti waa hafee jedhe. Isa kanatti akkana xiqqoo sii buta. Hammas akkana fuulduratti buteen bakka inni harkaan qabee fuulduratti as darbate kanattan bakka kanattan bakka lamatti kuta. Achi booda ammas fuulduratti buteen bakka kanattan ammas bakka maqas kana dhaheen yoo inni bakka maqas naan baafne bakka maqas dhaheen as rukutee achi booda isa walakkaa kanaan makkeessaa guba. Hamma fuulduratti siqeen fakkeenyaaf hamma inni naa ta'uu didee yookaan naa ta'eeras fakkeenyaaf hamma bakka kanattan rukuta bakka lamattan kuta as dhufee fakkeenyaaf isa walakkaa kanan keessaa guba.
Meellaa lagaam. Bifa kanaan jechuudha. Shuraaba hanga baay'ifattan shuraaba sadis ta'ee afuris ta'ee shanis ta'ee egaa hamma baay'ifattan isintu murteeffata. Fakkeenyaaf heddummeeffachuu barbaadan gabaasuu barbaadan amma kun dheeraadha fakkeenyaaf dheeraadha uffata hedduu ta'e. Garuu sa'aatiin viidiyoo waan irratti dheeratuuf ammoo kanatti gabaasuun barbaada waan ta'eef akkasitti jechuudha. Waan tokko waan isin rakkisuun qabu giddumaa kuttanii baasuudha. Kuttanii baafnaan inni ofiif walitti dhufa. Gaafa walitti dhufee fakkeenyaaf bakka kanatti akka ciniinoo wayitaadha yeroo tokko walakkaatti qabe. Haala kanaan erga hojjettanii kaatanii booda viidiyoo hamma isin ga'u dheereffattanii fakkeenyaaf hammina ga'u amma kana ergan jedhee gara dudduubaa kanatti gubee kaapkaat jedhee dudduubatti isinii baasu kana bakka kana rukuttanii dileet gootan. Sababni isaa yeroo isin viidiyoo waraabbattanii gadi buufattanii ofii fi beeksisa ofii kaapkaat beeksisa ofii itti maxxanfata. Isin immoo beeksisa ijatti kuttanii balleessitan. Sana booda fakkeenyaaf sagaleelee garaagaraa itti fidachuuf kunoo bakka kana rukuttu aadi istiidiyoo argattu as rukuttu achi booda bakka kana isinii fida. Sana booda keessa seentanii fakkeenyaaf sagaleedhuma kanaa yoo fudhachuu barbaade sagalicha asitti dhaggeeffattanii erga dhaggeeffattanii booda ketteettanii aadi godhiidha. Aadi itti gootanii erga aadi gootanii sagalee ta'ee isinii ba'eera. Fakkeenyaaf sagalee ta'ee isinii ba'eera. Kunoo asitti sagalee ta'ee isinii ba'eera. Sagalichi sun haala kanaan dhaxxanii sagalee fidattanii jechuudha. Erga sagalee fidattanii booda fakkeenyaaf bifa viidiyoo kanaa jijjiiruu yoo barbaaddan qaqayyaruu yoo barbaaddan ibsuu yookaan dukkaneessuu waan barbaadaniif isin fayyada. Footoos keessatti wanti godhachuu fakkeenyaaf bifa footoo bifa wantiidha garaagaraa qaqayyaruu haala adda addaatiin isin fayyada. Kanaaf achi booda isin fayyadaa. Haala kana gootanii gadi buufattu jechuudha. Galatoomaa ulfaadhaa. Bakkee gadi buufatan immoo kunooti xiyya sii ol garagaltee jirtu kanaan argaattu natti fakkaata. Xiyyattiin kunooti sii kana rukuttanii achi booda ekispoortiin egaa kunooti ekispoortii gootanii gaafa isin ekispoortii gootanu innuu gadi buusaaraa. Erga gadi buusee fakkeenyaaf dan yoo gootanii yoo asitti dan jettanii ergitan afaan silkii keessanii keessa galcha. Tiiktookii irratti erguu barbaannaan asumaan tiiktookii kana rukuttanii gara tiiktookitti achi isin dabarsa. Waatsaappii fi feesbuukaa fi kana irratti gaa waan barbaadan irratti ergachuuf waan tokko waan isin rakkisuun qabu jechuudha. Asumaan dan gootanii afaan silkii keessanii keessa isinii galeera jechuudha. Galatoomaa ulfaadhaa fayyaa ta'aa nagaa ta'aa.